Maariyaam, eessa jirtan? Nuti as. Kana teessa meesa hoggu takka achi hoggu takka as maal deemtanii? Mee abbaan keessa noo? والله ما أعرف فين راح. Akkamitti abbaa keessa bakka jiru hin beekne isin? Bakkuma jiru hin beektan? Arran maa hin dhufne? Homaan isin hin goone? Aboo yaa aboo namticha kanarraa akka homaan ta'e aboo namtichi kun mataadha dhukkubse. Mee yoo ana hin daleyne ijoolluma tana mee maaliif hin qaraasne mee ni beeka akkaan maallaqaan ijoollee tana qaraasu maaliif fedha mee ni beeka qaraasisu quraan islaamaa qaraasisu ni beeka namtichi kun maaluma ta'uu fedha kana sakraana maalumaan irraa maali namtichi akkanaa kun amma achiin dhaqaa isiniin hin jenne cal jeekkute. Nurraa dhiisaa ammayyee. An namtichuma kanaan karadhu kalaas. Sheeka tokkoon isinii barbaada. Akka gaariitti isin qaraasu. Daruurii diina islaamaa barachuu qabdan ummaayyee. Egaa yoo diina islaamaa hin baranne akkam taatan daruurii quraana keenya barachuu qabdan. Achiin dhaqaas isin dhaqaas hin jenne keetumaaf ofirraa kutu. Ajaa'ibuma. Qoy mee namicha tokko wajjin narra wal arge. Telefoona kiyya tokko eenyutu arge? Ee kunoo. Kunoo. نصحتي من لفات أقل. Hello. Sheekha. Assalaamu alaikum. Ee yaaboo nagee. Akkaan jee yaaboo sitti naa jeme har'aan tana ijoollee takka akka quraana naa qaraasistuufi. Dhufuu hin dandeessu ammicoo har'aan tana wal agarra sana kaa karaa keessatti. Ee. Eegaa ijoollee geelee xiyyaa sana akka gaarii qaraastaamii achumarraa hin si harkee qaraahin tee disna gootee ani ijoollee tee akka ati naa qaraasistuun si fedha. Laan sodaatiin ta maallaqaa siifiin kannaati. Yaani dhufuu ni dandeessa? Mana keenya eegaa jaamaa jidid jee kootume. جامع الجديد. Taama. Yoo har'a hin dandeenyes galgala boruutis numa ta'a rakkoon qabu. Amma dhufuu dandeessa? Hayyee gaa kottu taaksii qabadhu kottu anaa sirraa baasa. Hayyee. Ummaayyee ni dhufaati. Mee hayyee mee akkana ofirraa tattaphadhaa mee baalxoo tanaan ofirraa baasa. انت ليش ما لبستي حفاضة؟ انا اقبس من هنا، واحد، اثنين، ثلاثة. ثلاثة. ليش تبكي يا حبيبي؟ أنا شوفوا من هنا، بسم الله، حول ولا قوة إلا بالله. آلام تك عليكم. ليش ما يجلس؟ شوف أنا أقدر ما أفعل حرفي بس. لا لا. طيب. أمي تليفونك. Ee way sheeticha haa duruu dhufe. Hello sheekha. Hello. Dhuftee? Haaya bu'isittiin gabbee si fuudha. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Nagee ishee. Fayyaa. Fayya. Alhamdulillah. Waraanaa bakka fagoo deemuu na bilbiltee bara. Laa attee baga dhufte hayaa ijoolluma tana diina islaamaa naa barsiista jeetiin Hayyee. si fideeti. Mee kunoo karaa sheeka taa'imee bishaaniin si obaasa. Mee bishaanuma natti ciikaa bishaanuma afaan gogee jira. Akkin jeetiin. Intal ijoollee quraana qaraatanii moo maal qaraatan? Qur'aana Qur'aana ni qaraana. Quraana qaraatanii Ee. akka gaarii qaroo beektanii Ee. Waa. kifilii meeqa qaraatan? Ana kifilii 4. Ani kifilii 3. Ati yoo Beekanii baate. hayyee ijoolleen kifilii meeqa qaraan kaa ijoolleen? Ijoolleen quraana faranjii malee quraana islaamaan beekan ta faranjii san beekan. Maali ta faranjii biyya arabaa jirtanii mi? Ee akka tanuma arabuma saniin qaraasaa quraana islaamaan qaraanii beektee Hayyee. akkas. Ee biyya tanaan akka ittiin dhageetti kaa ijoolleen teessan Televiizoonaa fi taphachuu malee warri biyyaatiis akka gaariitti hin qaraayisanii. Ani hedduun haasaa dhagee. Sheekoo bishaan dhugi qaraasis ijoollee. Haadha Abdii siin jaani? Ee haadha Abdii naan jaan si himee himaa na gaafatta guddifa lakkee ashee. Akkami jee haadha Abdii? Ijoolleen biyya tanaa Ani hedduu mucaa saahiba kiyya tokkoon waliin saahiba beekte. Ijoolleen madarasaa ta mootummaa tana akka gaariitti hin qaraasiin jedhan. Maaliif jennaan uummanni raatibaa fi kana kana hin kannanii fi naam akkanumatti ijoollee oluma naqaniitu immoo ijoollee akkamatti ijoolleen akka gaarii gidee ijoollee deebi'ee ijoolleen isaa qaraatii gaafatu ijoolleen qaraatii bakka kana bakka kana jirtii bakka san jirtii waa takka irraa himan qaraatii. Qura'aana illee gizee quraana gaafatu quraana ijoolleen isaa habba takka irraa beektu. Hayyee. Akkasitti gaa egaa akkas taate haa haadha dhiiraati ijoollee nin qaraayisaati. Ijoolleen maali maal harka qabdee jette quraana qabdanii? Ilmo. Ilmoo maali tun? Ilmoo farifatti maali? Faranjii waan akkanaa tolchitee ijoollee akka hiitee ijoollee balleessuuf akkana godhatti. Ilmo. Akkinin jeeti. Ijoollee tana abbaanoo Abbaan dees hin jiru. Eessa jira duuba ijoollee qaraatii gaa'is? Silaa dhalaa faa qaceelloo diina islaamaa barsiisuun bareedaadhaami. Eegaa dhalaa tana baadhi. Ee dhugaa keeti. Dhalaan daruuri diina islaamaa barachuu jechuun waan guddachaa deemtuuf jecha. Hayyee amma Inni gaa hoggaan akkas jeetti hime natti hima. Amma akkinin jeeti. Hii. Amma ijoollee sadeen tana qabdaa? Sadiin qabee rabbi wajji. Haa egaa amma meeqan akka hin ta'a ani baatiin naa kan hiikamu torbaanin naa kan hiikamu maallaqa. Ati meeqan feete way baatii feetu siibiin kana torbaanii feetu siibiin kana ijoollee gaaskuma gaaritti diina islaamaa naa barsiisa. Akka gisee baratannaas barsiisan. Tasanii na dhiisi kaa anuu gizeen akkisi qaree gizeen akkisi qaraayisee ijoolleenuu siif himti. Tamaam. Ijoolleenuu siif himti. Hoo ijoollummaan teetuu kaa sammuun isaanii xiqqoo waa qabatu yoo taate yoo naam gaa diinaan ani amma quraanaan an qaraayisu kan hoo akka gaarii qabatan ijoolleen Dhumaatu ijoolleen faayidotu teessuu boodetti ni faayidooti ijoolleen. Inshaa Allah. Ijoollee ammas diina barsiifachuun haqa. Maaliif jennaan ijoollee diinaan akkisitti gizee akkisii lafaa kaan ijoollee diina barsiisuun siifillee booda gizee ati duute ijoolleen du'aayii sii gooti. Yaani ijoolleen diinaan guddattee fi ijoolleen diina malee guddatte takkaa miti jedhe. Ee akkasi laal. Amma ijoolleen Qur'aana qaraatee akkisitti Qur'aana hifzii Qur'aanaa kana soddomman akkisi ijoolleen tu ati akkisi qaraasifnaan bargaa siifulleen akkisitti laal kheyrii karaa Rabbiiti laal intala takka diina barsiifattee akkisitti na'aam haafizal Qur'aana gootee akkisitti guddattee akkisitti bakka geenyaan khalaas joolleen booda siin jetti gizee ati duute wa'ii du'aa'ii isiin si gootu joolleen san akkanatti haa ummaatii akka nu qaraase jedhanii du'aa'ii si godhan ofirraa dhiisi hoo. Amma akkinin jeeti amma ani maallaqa sadeenuu torbaanitti mee hangam deddeessa mee waa hedduullee sitti. Hanguma feetu himadhu sheekha maallaqaan sodaatin ijoolluma tiyya tana naa qaraasisa. Sodaa maallaqaa si keessa jiraati. Ati meeqa qaraasista ijoollee har'a qaraasisu jirtu san. Ee ijoollee gurbaa saahiba kiyyaa tokko ati baatii 2 gee eegaan qaraasisuu eegale. Bas gaa inni waa wayyaan akkanna inni dalagaa. Hanguma inni sii kannuun sii kanna. Hayyee egaa akkas taate kaa walii galle. Amma ijoollee tee gagga mee mee quraana qabadhaa kaa ijoollee quraana qabdanii. لا أنا قرآن قبلها. Quraana ni qabdee tun giisti dhalaan. Gisti bahu. Atis laal kunis dhiira laal. Quraana kottaa isinin qaraasisa. Amma ani jalarraa hin eegalaa moo isaan. Namuun qaraanii jiranii beeytee. Hayyee. Abbaan xiqqoo qaqqaraasisee ati gaafadhu eessarraa beekanii. Haa egaa akkas taate. Ani ijoollee as taa'eetiin mee dhaabbadhu mee dura sunnaa takka salaateetiin sijaajaan ni jirti mee sijaajaa jennaa fidi. Ni salaannaa bar nuti islaamaa miti. Sijaajaa naa fidi rakaa takka salaateetiin hanqina ijoolleen kaa bakka isaan jiran quraana haa banatanii. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. قلما. Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, gaa ijoolleen akka raayisitu tana ta. Hin qaraatanii? لا قرانا. Qaraa haaya. أنت وسطي. Xiqqoo qaaxiraa na jira xiqqoo mawlida nabii dabullee. Hanqawummaan teessan hin dhufne xiqqoo qaraa qaraa. آية أعوذ بالله من Hai Sheekh maali ijoollee naa qaraasisii jee moora fiisin jee maali qaaxiraa. Qaraasitti hin jaabaraa dhaanti. Wayi adii nama.